akka isaatti kanatti asitti argamnu kan nu taasise maqaa waaqa keenyaa kan galatoomee kan ulfaate haa ta'u. Egaa guyyaa har'aa guyyaa seenaa addaa fi akkasumallee mana amantaa keenyaaf yookiin immoo kiristaanummaadhaaf seenaa hedduu kan ta'ee fi ulfaataa kan ta'e waan ta'eef gabaabumatti barumsa wangeelaa obboleessi keenya daaqoon guutaa charuu waan nu barsiisaniif sagalee keessaniin warri yaadannoo qabachaati waa'ee guyyaa har'aa seenaan mana amantaa keenyaa maal fakkaata? Namoonni baay'een daandirraan kan quba nutti qabanii moti seenaan keenya maalidha? Amantaa keenya nuti maalidha? Amantaan keenya immoo nuuf maalidha jennee xiinxallee hubannee akka galluuf gabaabsanii obboleessi keenya daaqoon guutaa charuu nu barsiisu waan ta'eef kallattumaan gara isaaniitti isin dabarsa. Harka keenya akkana fakkeessinu. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon. Amiin. Ija Waaqayyo kan taatan yeroo hundumaa harka keessan gara Waaqayyootti diriirsitanii teessoo ulfaatoo taabota fuuldura dhaabbatanii aarsaa Waaqayyoorraa gara uummataatti cubbuu fi balleessaa hundumaa gara Waaqayyootti dhiifatamaaf harka keessan kan diriirsitan abboonni keenya luboonni yeroo hundumaa tajaajila mana Waaqayyoo keessa kan ariifattan obboleewwan koo daaqonoonni yeroo hundumaa mana amantaa keessa miidhaginaaf iccitii macaafa qulqulluu hiikuudhaan kan halkanii fi guyyaa ciigoodhaa fi qineedhaniin bataskaana miidhagsitanii kan jirtan beektonni mana kiristaanaa margeetonni abboonni ayyoonni abaabawwan bataskaanaa kan taatan barattoonni dilbataa fakkeenya mootummaa Waaqayyo kan taatan ijoolleen cuuphaadhaan har'a mucummaa Sillaasee fudhattan hundumti keessanuu nageenyi fi araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam bultanii? Akkam jirtanii? Amiin. Uumaan keenya Sillaasee akka balleessaa fi akka cubbuu keenya akka ammeenya keenya fi akka daddarbaa keenya laalee osoo bakkeetti nu hin gatin akka arjummaa isaatiitti cubbuu keenyaa fi balleessaa keenya haqee daddarbaa keenya hundumaaf dhiifama nuuf taasisee sagalee jaalala abbummaa isaatiin ijoollee kookottaa jedhee ijoollee isaa bakka qulqulluu kanatti tan walitti nu qabe uumaa keenya Sillaaseen maqaa isaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Waan abboota keenya durii abboota keenya gara boodaa kan jiru waaqa abboota keenya kan ta'e waan keenya Sillaaseen kakuu moofaa keessatti raajota irraa bulee kan barsiisu kakuu haaraa keessatti beektota bataskaanaa yeroo adda addaa kaasetoo kan barsiisu arras nu gidduutti argamee akka nu barsiisu akka nu gorsu akka nu akeekkachiisu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Eeyyama isaa oonuuf ta'e guyyaa har'aa kana daqiiqaa muraasaaf kan barannu hoggaa har'aa mana kee keessattan argamaa kan jedhu waliin ni ilaalla. Hoggaa har'aa eessattan argama? Mana kee keessattan lammaffaa argama jedhee Waaqayyo seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 17 irraa kaanee gaafa dubbisnu Abrahaamidhaan akkana jedheen የዛሬ ዓመት እንደ ዛሬ በቤት ይገኛለሁ እሬት ከንቱር አኩማ አራ ወጋራትስ ማናኬ ከሰት ናናርገማ ጀሬት ከንቱር ካኩ አራ ከሰትስ ክርስቶስ ሰዱማ ስላሴ ከሳ ቃማ አደተን ዱፌ ማን ነሞታ ሄዱ ቃማ ሳትን ቢሰራ ፈከኛፍ ነምቻ ሲሞን ካንጀራሙ ነምቻ ጋባባ ተኮቱ ቱሬራ namichi gabaabaan kun Kiristoos hordofaa adeemaa ture. Kiristoos duukaa adeema. Haa ta'u malee gabaashaan hanga minaaree kan ga'u gabaashaantu Kiristoos hordofaa turedha. Gabaa meeqatu hordofaa ture? Shaantu hordofaa ture. Shan isaanii amala shan qabu turanidha. Isaan keessaa Kiristoos miidhagina kan ilaaluudhaa adeeman. Kiristoos baay'ee miidhagaadha jedhanii warreen hordofan gabaashan keessaa gabaan tokko miidhagina Kiristoos qofa ilaaluu kan adeemanidha. Isaan keessaa namicha gabaabaa tokkotu ture. Innis Zaakiyoos kan jedhamudha. Zaakiyoos kan jedhamu. Zaakiyoos nama gabaabaa ta'ee osoo jiru Waaqayyo gaafa barsiisaa jirutti dhaabbatee ilaaluu hin danda'u wanta tureef fuuldura darbee arbuu tokko kore. Inni arbuu kana koru
waaqayyo naannoo san ga'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Zaakiyoos gara koo bu'ii arbuu kanarraa mana kee tanaanarra seenaa jedheen waaqayyo mana keenya akka seenu eeyyama isaanuuf haa ta'u. Daan Abrahaamidhaan kaleessa waggaarra Zaakiyoos maaliif waaqayyo mana isaatitti argame yoo jenne namoota jiran keessaa nama gabaabaadha. Namni gabaabaa yeroo sana tuffatamaa ture waaqayyo immoo warreen tuffataman hundasaa kaasuudha kan barbaadu. Kana waaqayyo warreen tuffaman keessaa inni tokko Zaakiyoos kan jedhamudha. Sababa gabaabina isaatirraa kan ka'e eenyullee maallaqa qabaatullee dheerina isaa kan dabalatee jira. Hin jiru qabeenya hangamaa qabaatu ijoollee kan godhate hin jiru. Uumama waaqayyo kan jijjiiru hin jiru. Warreen tuffataman kaasuudhaaf waaqayyo kan dhufe. Innaa kana mana Zaakiyoos qabatee duuka buutota isaa 12 qabatee waaqayyo mana Zaakiyoositti argameedha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Mana Zaakiyoositti na argamu waaqayyo Zaakiyoos dura hojii inni hojjetu qaraxa uummatarraa sassaabaa ture. Seeraan ala kan sassaabeen jira. Seeraan kan sassaabeen jira. Firummaadhaan kan sassaabeen jira. Hirrisee hojii mootummaa dabeeffatee jechaadha. Akkuma har'a mana murtii keessatti biiroo adda addaa keessatti firummaadhaan ilaalanii namoota adda addaattiin ilaalanii raawwatan namichi kun akkas raawwachaa ture. Laphee isaa duwwaadha. Kiristoos garuu laphee isaa guutuu kaasuudhaafi manni isaa dukkana. Kiristoos mana isaa keessatti argame ifa geggeessuudhaaf akkuma mana isaa keessatti ol seeneen balbala irra ga'een akkuma jirutti lapheen namicha kana banamee waaqayyoodhaaf booji'ameedha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Inna booji'amu kana wantoota inni raawwate hunduma isaatu dhiifatama gaafate. Kaleessa firummaadhaan qaraxa ani funaane warreen xiqqeessee funaaneen jira. Warreen dabarraa qabu immoo itti guddisee tanaaf funaaneen jira. Maallaqa dhossaadhaan hin kan teechisee naan jira. Kanaaf isan baasee tanan wantoota ati jette hundumaafu naanni raafeereen Kiristoos kan barbaadu kanaadha. Warreen daba sirreessuudhaaf warreen dukkanaan akka isaan ifa keessatti ba'aniif namicha kana argame jireenya isaa eebbiseedha. Waaqayyo jireenya keenya isaa akka eebbisu eeyyama isaanuuf haa ta'u. Barumsi har'a irratti xiyyeeffannu kakuu moofaa keessatti waggaa 4,800 keessa kan jiraate abbaa keenya Abrahaamidha. Abbaan keenya Abrahaam akka har'a wangeelli barreeffame raajonni ka'anii duuka bu'oonni ka'anii kan barsiisanii miti. Barreeffamoonni adda addaa qophaa'anii kan qophaa'ee miti. Kan barsiifamee miti. Bara lapheedhaan hin geggeeffamu keessaan ta'u waaqayyoon argate. Abrahaam jireenyi isaa milkii kan argate gaafa waaqayyoon argateedha. Gaafa ma argate? Gaafa waaqayyo argateedha. Dura qabeenya hin qaba. Dura wantoota hunduma isaatu hin qaba. Abrahaam kan dhabe wanta tokko qofadha. Innis karaa uumamaan qofa kan argamu. Hospitaala keessatti kan argachuu hin dandeenye. Qabeenyaan kan argachuu hin dandeenye. Dhukkubsatee mana yaalaa dhaqee tokko fayyuu hin dandeenye. Wanta tokko miidhameeti kan jiru Abrahaam. Innaa kana wanti inni miidhame kunis dhaala dhabeeti kan ture. Maal jedha faarsaa Daawit boqonnaa 126 lakkoofsa 3 irratti ijoolleen kennaa waaqayyooteedha. Kennaa eenyuti? Kennaa waaqayyooteedha. Har'a kennaa waaqayyoo sana karaa kondomiitiin, karaa pilsitiin, karaa wantoota adda addaatiin kan balleessan hin jiru warreen qaayiloota kan ta'an jechaadha. Waaqayyo qaayiloota kanarratti murtiidha kan kennu. Murtii guddaadha kan kennu. Kanaas maal jedha seetan? Mul'ata Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 9 irratti baraadumaa keessatti gadaamessa keessatti dhiigni isaanii kan lola'edha. Dhiigni isaanii kan lola'e. Bakkee keessatti dhiigni isaanii kan lola'e. Waaqayyo fuulduratti dhiigni isaanii ol ba'ee teessoo waaqayyo fuulduratti akkana jedhuudha. Yaa Waaqayyo Waaqa gooftaa Israa'el kan taate badii guddaan nurratti geggeeffame dhiiga keenya kanaaf aarsaan kaffaltuu jedhanii gaafatu. Waaqayyos deebisee akkana jedhaani.
Anoo namoota sanarratti badii guddaan geggeesse jireenya mootummaa waaqayyoo irraa adda fo'ee gara Si'oolitti hangataa jechuudhaan waaqayyo dubbateera. Gara Si'oolitti akka nu hin ganne hundumti keenya har'a wantoota addunyaan keessumsiistu keessa adda fo'uu qabdu. Sagaagalummaadhaan kan qopheesse keessa Abrahaam kanarraa adda ba'eeti kan jireenya isaa geggeessutti taa'e. Haadha manaa isaa Saaraa wajjin tokkummaadhaan jiraate osoo jiru inni waggaa 127 tureera. Osoo ijoolleen argatiin Saaraan immoo waggaa 90 taatee jirti. Waggaa meeqa taate? 90. Dullumarra geessee jirti. Rifeensi ishee gurraachi gara adiitti jijjiiramee jira. Miila lamaan kan deemaa turte san har'a sadaffaa barbaadaatti kan jirtu. Ulee qaqqabachaatti kan jirtu. Bara kana keessa waaqayyo kan yaadate. Maali dubartittiin tun maseentiin jedhanii namoonni hedduu isaanii ishee arrabsuutti ta'aniidha. Tun kurupheedha kan hin dalle maseena jedhanii ishee arrabsuutti ta'eedha. Innaa kana waaqayyo Abrahaamii fi Saaraa laphee isaanii ilaaleedha. Maal isaanii ilaale? Qabeenya isaanii hin ilaalle. Beekumsa isaanii hin ilaalle. Wanta kamiyyuu hin ilaalle. Laphee isaaniitti kan ilaale. Abrahaam nama jaalatamaadha wanta ta'eef. Innaa kana akkana jedheen waaqayyo guyyaa tokko jaarsa sadii ta'anii muka guddicha odaa yookaan mamree zaaf kan jedhamu jala taa'ee osoo keessummoota eeggachaa jiru Abrahaam nama keessummaa simatu ilaala. Meeqa keenya dhaara keessummaa kan siman keessummaa hoo simannaa hin ta'e kan daabboo nuu fidan kan araqee qabatanii nutti dhufanii nu laaluu barbaadan isaan yookaan maallaqa kan nu deeggaran fedha keenyadha kan siman. Yaa saba waaqayyo guyyaa irraa kana sabala qopheessite hunduma isaatu kadhattoota adda addaa kenneefi. Meeqa keenyadha namoota mana hidhaa keessa rakkatan kan hidhanneetu gaafachaa kan jiru. Waaqayyo namoota kanaatti kan barbaadate kan jiru. Innaa kana Abrahaam keessummaa osoo barbaadu muka jala taa'e. Jaarsa gurguddaa sadii fakkaatanii tan areeda qaban baay'ee rifeensi isaanii adii kan ta'an sadii ta'anii Abrahaamitti dhufan. Meeqa ta'anii dhufani? Sadii ta'anii itti mul'atan. Innaa Abrahaam fuuldura isaaniitti kufee sagadu tokko ta'eeti kan mul'ate. Sadan sun meeqa ta'anii? Tokko ta'anii. Waaqa tokkummaadhaan sadummaadhaan dhangalateeffannu kanaafidha. Sillaasee jechuun sadii taasise jechaadha. Namicha Titiraan kan jedhamudha kan moggaase jecha kana jechaadha. Bara 328tti. Kanaaf sadummaa sun gara tokkotti kan jijjiirame. Innaa gomboo sedhe ol jedhu tokko ta'an. Innaa simatee kana deebi'u sadii ta'aniiti kan deemu. Kana hundumaa ni ajaa'ibsiifata. Akkamitti al tokko ta'u akkamitti al tokko immoo sadii ta'u jedhee dinqisiifate. Isaan sadanuu maalidha jenneera bifa jaarsummaatiin kan itti dhiyaatan. Dargaggeessa ulee qabaatu fakkaatee itti dhiyaan. Waaqayyo ilma namaatitti gaafa dhufu akkaataa namni sun itti barbaaduun. Namni tokko qabeenya barbaade yoo ta'e qabeenya kennaaf. Beekumsa barbaade yoo ta'e beekumsa kennaaf. Namoota amantaa hin qabnes waaqayyo hin nyaachisa. Kanaafidha. Faarsaa Daawit boqonnaa 3 lakkoofsa 25 irratti waaqayyo saba Israa'el wanta adda isarraa baane mannaa fuudhee kenneefeera. Fedhii isaanii guutuudhaaf. Namoota kaanidhaaf penteedhaafis wantoota hundumaaf waaqayyoon kenna. Innaa kana mana Abrahaamitti argamaniidha. Tokkoon keenyatti mana keenyatti argamanii akka mana keenya eebbisan waaqayyo eeyyama isaaniif haa ta'u. Innaa kana Saaraan akkuma durii sana arjoomtuudha wanta ta'eef namoota hundumaa simattu jaalatti wanta ta'eef abbaan manaa ishii kan jedhe ishiin fudhatti. Walii galu har'a abbaan manaatti fi haati manaa doosee qabanii tan walii fiigan hin jiru. Tan walii hin galle hin jiru. Har'a Abrahaamii fi Saaraarraa hubadhaa. Walii gadi fiigina. Mana namoota adda addaa keessa galtanii haadha manaa fi abbaa manaa jidduu kan galu tokkoyyuu hin jiru. Eenyutu gidduu gala? Waaqayyoon alatti eenyuyyuu jidduun galu. Sababa kaleessa itti heerumsiise haati fi abbaan micoosan jalaa baasuudha tan ariifatan hedduu isaaniitti jira. Kaleessa walitti heerumsiisanii firri tan addaan baasuudhaaf. Indee wal jaalannaanu tokko ta'aniif tan tokko taasise waaqayyo adda baasuu eenyuyyuu hin danda'uudha. Obboleetti firri adda baasuu hin danda'u. Hanga du'aatitti erga tokko ta'uu danda'u.
Kanaaf doosee baattee walii gadi fiigiin. Fira kee gorsa addaatiniin wal keessumsiisi malee abbaan manaa kee Daawit keetidha. Haati manaa kee Daawit keetidha. Abrahaamii fi Saaraan haala kanaatiin waliin jiraachuutti ta'aniidha. Innaa kana Abrahaam kan dubbatu isheen ni raawwata. Kan isheen dubbatu Abrahaam ni raawwata. Nyaata qopheessiif jedheetu Abrahaamitti dubbate. Innaa kana isheen fuuteetu gaafa lixii bukeessitee eeleerra daabbee tokko goote. Daabbeen tokkichi sun sadii ni ta'eedha. Tokkicha kan isheen irra goote. Daabbee sun meeqa ta'e? Sadii ta'e. Gaafa irraa buqqistu sadaa sun immoo walitti deebi'e. Indee ka'e tanaan kana irraa kaasee tanaan biraa irraa godha gaafa jettu irraa fuutee gaafa lafa goote sadii ta'an. Ajaa'iba guddaatti taate. Tokkummaa Sillaasee mana Abrahaamitti argamee jechuudha. Kakuu haaraa keessatti akkana jedha. Warreen musliimoota gaaffii kaasan hedduu isaanii hin jira. Hojii duuka buutota boqonnaa 11:26 irratti isinoo arrarraa kaatanii kiristaana jedhamtanii jirtu. Jiree Anxookiyaa irratti warreen azaabota dubbatanii turan. Kiristaana jechuun kakuu haaraa keessatti bita. Abrahaam fuuldura kiristaan hin jira. Ergamoota fuuldura kiristaan hin jira. Guyyaa dilbataa osoo hin uumamin duratti ergamoonni Waaqayyo. Kanaaf Sillaasummaa kan amanne mana Abrahaam keessattidha jechaadha. Mana Abrahaam innaa kana gaafa ofitti gammadanii Abrahaamii fi Saaraan jabbii warii jiran hunduma isaanii ni ilaallatan. Isaan keessaa eeffana baay'ee miidhagaa tokko fuudhaniitoo qalaniif jedha. Kam fuudhanii qaluufi? Bareeda yartuu biti. Tuni maallaqa amanuun keessi rakkoon qabu jedhaniiti biti. Keessaa kan jaalatan keessummaa isaaniitiif waaqa isaaniitiif qalaniidha. Waaqayyo kan nyaatu biti. Fuudhaniitoo fuuldura Sillaasee godhan. Fuuldura Sillaasee innaa Abrahaam horii qalu Saaraan hojii manaatti kan hojjettu. Innaa Abrahaam miila Sillaasee tan tokko dhiqeetoo gaafa xumuru tan biraa lammaffaa tan caayiru sada isaanii dhiqataniiru. Kun hundumtuu ajaa'ibatti ta'e Abrahaamitti nyaata fuudheetoo fuuldura godhe. Fuudheetoo fuuldura godhe. Innaa kana Waaqayyo immoo amalummaa isaatiin kan nyaata barbaadu miti. Jireenya nama sanaa eebbisuudha kan barbaade. Innaa kana maal jedheen rakkoo isin qabdan anoonan beekaa jedheedha. Osoo Waaqayyo hin kadhatin duratti Waaqayyo maal akka isin qunnamu hin beeka. Wanta isin barbaadan tokko tokkoon Waaqayyo hin beeka. Garuu gola isaa keessatti akka argamtanii kadhattaniif Waaqayyoon. Innaa kana hoggaarraa atoo mucaanii argattaa jedheen eenyutu jedhaan Waaqayyotu Saaraa fi Abrahaamidhaan jedhaan. Ishiinis ni kofalte. Akkamitti anoo bara dargaggeetti osoo ta'e sirriidha. Akkamitti bara dullumaa keessa daa'ima argadhaa jette kofalteedha. Innaa kana ilaala Abrahaam amantaa qaba. Garuu hojiitti inni bakka kanatti rakkoo qabu Abrahaamii fi Saaraan. Kanaafidha kakuu haaraa keessatti Kiristoos maal jedhe yeetaallee amaano iminataachuu yeetaallee dheedee kan dubbate. Amantaan keessan eessadha jedheeti kan dubbate. Waaqayyo hunda danda'a moo hin danda'u? Jalqaba kan Waaqayyo biyyoorraa nama uume Waaqayyo dammoo Waaqayyo miti. Biyyoorraa kan uume Waaqayyo hunda guddaa hojjechuu danda'a. Har'a muka kanaan goggogee jedhee muka kana immoo wanta barbaade hojjechuu ni danda'a. Innaa kana Saaraan ni kofalteedha. Waggaa sanaatti mucaa Isaaqi kan jedhamu ni deesseedha. Isaaqi jechuun kolfaa jechuudha. Maaliif maqaan kun moggaafame yoo jenne gaafa Sillaaseen mucaa ni argatta jedhu sana ishin maseena turtee jenneerra. Gaafa wanta kofalteef kolfaa jedhamtee tokko moggaasteef. Innaa kana Sillaaseen gaafa mana Abrahaam eebbisanii gadi ba'an jabbiin qalamee gogaan bakka tokko taa'u san lafeen caccabee sana innaa isaan balbala guumanii gadi ba'an foona Abrahaam keessatti jabbi sun dhaabbateedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Wanta rifeensi tokkichi osoo lafatti nafeen deebi'ee ta'e
namoonni boqotanii tokkaan hin jiru. Hojiin kan eenyuti? Kan eenyuti? Kan Waaqayyooti. Kanaafidha wanta qabdan hundumaa Waaqayyoodhaaf kennaadha. Waaqayyo naannesseete karaa biraa kan isiniif kennu. Abrahaam jabbii sana gaafa qalu jabbii sana argate moo hin dhabe? Argateera. Jabbii san qofa biti mucaadhaa argateera. Egaa mucaa argatee waggaa sanatti Waaqayyo mana isaatitti argameera. Waggaa sanatti argamee na jennu akka dubbii keenyatiin kun jecha namoomsaati kan jedhamu. Namoomsa Waaqayyo bakka hundatti ni argama. Mana keenya keessatti, golgaa keessatti, maal keessatti, akka raawwan dukkana keessatti hunduma isaatti Waaqayyo ni arga. Inni argamu hin argu? Bakka Waaqayyo hin jirre hin jiru. Yoonaas bishaan keessa gadi lixe Waaqa jala. Achi keessatti Waaqayyo hin jira. Jira moo hin jiru? Innaa kana gaafa inni Waaqa jalaa fiigee bishaan keessatti gadi fiigu qurxummii fuutee ol darbatte. Waaqayyo ajaja keessa. Waaqayyo gannat keessa hin jira. Si'ool keessa hin jira Waaqayyo. Bara baraan osoo Waaqayyo Si'ool keessa jiru namoonni hin gubatu. Achi keessatti Waaqayyo garaatti jabaata wanta ta'eef. Barumsa kana hin dhageenye wanta ta'e. Dhagaanii hojiitti hin jijjiirre wanta ta'eef. Abboommi Waaqayyo dhagaaniiru hojiitti hin jijjiirre. Waaqayyo Si'ool keessa osoo jiru boru Si'ool keessatti namoota bara baraan gubachuu danda'a. Innaa kana Abrahaam mucaa argate jenneera. Mucaa argate kanas Isaaq jedheeti kan moggaase. Egaa gara mata duree keenyatti innaa deebinu waggaa irraa lammaffaan mana keetitti deebi'a jedheera. Waaqayyo waggaa sanatti mana isaatitti deebi'e. Waggaa 22ffaa isaatitti. Waggaa meeqatti deebi'a? 22ffaa isaatitti mana Abrahaamitti deebi'e. Abrahaam mucaa qabdaa, mucaa tokko qabdaa jedheen. Mucaan kee Isaaq jedhama. Kanaaf mucaa keessan naaf qalii jedheen. Qalii ta'u abidda ani abidda koo samiidhaa ergeetanan fudhadhaa jedheen. Laalaan mucaa tokko tan qabu. Waggaa 22ffaa isaatitti Waaqayyo mana isaatitti argame jecha kana dubbate. Abrahaam wanta tokkollee shakkene. Kaleessa tannaaf kenne Waaqayyoodha. Arras mucaa kana kan narraa fudhatu Waaqayyoodha jedheera. Namni tokko gaafa isin jalaa boqote eenyutu fudhate? Waaqayyo. Eenyutu fudhate? Waaqayyo. Firri keenya ko mucaan tokko Ameerikaa deemtee yookaan Awurooppaa Saawudi Arabiyaa deemanii gaafa galan akkamitti dasee akka nu jedhu beennaa miti. Akkamitti mana keenya miidhagsine namni uumama ta'e ko uumama ta'e uumaa isaa bira gaafa dhaqu akkamitti nu gammachiisne. Gommaa keenyadha. Tani lafaan of dhaanne boolla du'aa san keessatti of gatuudha kan kaan. Indee gommaa keenyadha. Waaqa isaa uumaa isaa bira kan dhaqu ko. Innaa kana Abrahaam kaleessa mucaa naaf kennite ta'arra du'aan immoo fudhadhu kan keeti. Innaa kana albee baachisee muka baachisee kan boodatti ni adeemeera. Innaa adeemu achi gaafa ga'u akkana jedheen. Eessa oolaati qabatte Waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeessitaa biti jedheen mucaan. Innaa kana abbaasaa maal jedhaan? Ayi ani oolaan qabu oola sumaan qalaa jedheen. Innaa kana mucaa isaa maal jedhaa? Mucaa abbaa isaatiif ajajamu. Har'a ijoolleen keessan isiniif ajajamu. Isiniif ajajamu. Oodi daanirree doosee baatanii walii gadi fiigutti ta'aniiru ijoolleen amma. Abbaa isaanii kassasu, abbaa isaanii haadha isaanii kan arrabsuudhaaf kan qottootti fudhatan hedduu isaaniiti. Narraa du'i jedhanii dhaaltummaan akka fiigan hedduu isaaniiti. Mucaan kun garuu haadhaa fi abbaa isaatiif kabajamee kan guddatedha. Waaqayyo kan eebbisee kenneef. Waaqayyo ijoollee isiniif eebbisee haa kennu. Warri shamarranii akkuma Annaa akkuma Elsaabeet san mucaa naaf kenni jedhaani. Daa'ima naaf kenni. Daa'imatti naaf kennitu isaan kan na gammachiisu. Ana qofa ta'e taanaan naaf hin kennin tasis gammachiisu jedhaani. Abbaan keenya takka lamaanuu akkasitti kan dhalatan. Naaf hin kennin. Izaariyaanii fi Saggaa jecha kanaan tan kadhatan. Naaf daa'ima naaf kenni. Oonaa kennite tan na gammachiisu qofa kan ta'an tassi gammachiisu. Naaf kennedhaniin akkasumatti har'a Itoophiyaa wangeelaniin kan barsiisaa kan jiran. Innaa kana mucaan kun yaa abbaa koo
Anoo sibiraan deema gara uumaa kooti asirraan naqaline akkanatti naqalee jedhani. Eessan naqalee duun akkanatti naqalee duun. Abbaasaa Abiraam kan jedhamu inni ilma isaa akka itti facaaneef surree isaa ol butate. Maali isaa ol butate? Warreen musliimotaa surree ol butatu. Inni kiristaanotaa akka itti faca'uuf jechaadha. Itti facaaneef. Ilaala yuunivarsiitii keessatti kolleejjii keessatti bakka jirtanitti ol butatu. Kana kan baratan dhiiga ilmaan namaa isaan gammachiisa. Namni tokko nama eeggate gaafa dallaa keessatti bosona keessatti dukkanaan daa'effatee gaafa rukutu isaaf gammachuudha. Maaliif inni facaaqa? Ndee kaseexanaati hojiin kun hundumti isaatu nama rukutuun nama arrabsuun sagaagalummaa dhiyeessuun wantoota waaqayyoon jaalannedha. Innaa kana gaafa mucaasaa gadi gombisee qaluudhaa ka'u ergamaa waaqayyo qulqullichi Mikaa'el fiigichaan dhufeedha. Samiidha hoolaa rarraafamee adiisaa hoolan tani oggaa tokko kan ta'e baay'ee miidhagaa kan ta'e foo'idhaan qabamee gadi dhufa. Innaa kana ergamaa waaqayyo maal jedheen yaa Abiraam mucaa kee hin tuqine jedheen. Mucaa kee hin tuqine waaqayyo laphee kee ilaaleedha. Maal kee ilaaleedha? Laphee kee ilaaleera. Maallaqa hodhabde horii hodhabde laphee kee waaqayyo inni ilaala. Saantima lama fidiit hodhabde. Tanuma qabdu isaan. Kaanidhaaf hin dhibbatina. Warreen qabdan kenna. Waaqayyo lapheedha kan jalqaba ilaala. Innaa kana hoolaa fidesan hoolaa marrachuutti ta'es. Hoolaa sun kakuu haaraa keessatti Yesuus Kiristoosidha. Eenyudha? Yesuus Kiristoosidha. Kini hoolaa kana qaradhu jedheen. Tan itti fo'aan hidhamtee dhufte sun immoo haadha keenya durbee Maariyaamiti. Karaa fo'aa sana karaa durbee Maariyaam Kiristoos gara addunyaa kanaatti itti dhufeera wanta ta'eef. Kanaaf aarsaa naaf dhiyeessi jedheera. Barumsa keenya xumuruudhaaf Ogaa har'a mana keetitti yeroo lammaffaaf nan argama jedheera. Waaqayyo har'a 2009 xumuraati kan jiru. Umuriin keenya gariin keenya waggaa 20, gariin keenya waggaa 50, gariin keenya 60, gariin keenya 70dha. Har'a Waaqayyo wanta tokko kan nu barsiisu. Qabeenyaan mana keenya har'a Waaqayyo hin gala. Mana Abiraamitti al tokkicha galee har'a karaa lammaffaa maaliin galee? Gara aarsatiin. Har'a lammaffaan an dhufa jedhesan gaabbii galaadhaa lammaffaa siifan dhufaa jechaati kan jiru. Nama ni awwaaltaa garuu ofii keetiif duwwaadha. Namaaf hin boonsaa ofii keetiif garuu duwwaadha jechaati Waaqayyo kan jiru. Namoota osoo awwaallu namni gaabbiin galle hedduu keenyadha. Namni araaraan dhiyeessine hedduu keenyadha. Araara dhiyeessine gaabbii galle Waaqayyo na hennu. Halkan kana Waaqayyo mana keenyatti dhufe mana tokko reeffi sadii afur bahuu danda'a. Maaltu beeka? Maaltu beeka? Eenyutu beeka? Lammaffaa mana keetitti nan arga. Gaarummaadhaan akkuma dhufu san itti qophaa'ee eegi Waaqayyo kallattii biraatti sin dhufa. Kanaaf jaarsa tokkotu tureedha. Eenyutu tura? Jaarsa tokkotu ture. Guyyaa tokko ergamaa Waaqayyo dhufee ati har'a hin boqottaa lubbuu kee fuudhee tanan deemiidhaaf jedheen. Innaa kana jaarsichi maal jedha? Osoo wanta tokkollee namatti hin himani. Akkana guyyaa kanaan dhufa guyyaa kana duutaa jedhanii namatti hin himani jedhee. Eenyuun jedhaani? Ergamaa Waaqayyootiin. Innaa kana maal jedhaan ergamaa Waaqayyo? Wantoota sadii sin barsiisaa jedheen. Sadaayin boodatti arfaffaan kan keeti jedheen. Arfaffaan kan keeti. Kanaan boodatti ergamaa Waaqayyoon deeme bira. Guyyaa sadii bulee naannoo isaatti namni adu. Namichi sun ollaa kiyya jedhee namoota san gargaaree reeffas baatee boo'ee fi gaddee fi awwaalee too callisee too gale. Gaabbiin galle callisee namoota biroo wajjin hin araaramu. Callisee gale ammas. Waaqayyo kallattii tokkoon isa barsiiseera. Kanaan boodatti firri isaa jalaa baddalame. Fira sanas himmaasa dhangalaasee boo'ee awwaaleetti kan gale. Waaqayyo kallattii meeqa barsiiseera? Lama barsiiseera. Guyyaa sadaffaa kana godhe Waaqayyo. Namichi kun wanta tokkicha gaabbiin galle namoota ittiin ollolee hedduutu jira. Kanaata hedduutu jira osoo hin deebisiin. Kasobe hedduutu jira. Hedduutu jira. Isaas hin deebise. Sadaffaa mana isaa keessaa maatiin tokko haa boqotu. Nama sanas akkasumatti awwaalee
boo'ee galeetoo callisee taa'e guyyaa arfaffaa barumsaa saa xumure wanta ta'eef waaqayyo gara namicha kanaa dhufe har'a sii dhufeera jedheen hindee akkanumatti callisanii dhufuu jedheen wantoota sadii si akeekkachiiseera gaafa naannoodhaan namni boqotu boose momboonye boo'ee gaafa isa waalte ta'ee egaa guyyaa sana gaabbiin galleedheen fira kee boqote boqonne boqoteera maatii kee keessa boqote boqoteera gaabbiin galle kana hundumattuu mana barumsaa sadii siif ijaaleera yuunivarsiitii sadii si galcheera digirii sadii si eebbiseera wantoota hundumaa si quubseera har'a barattoota dilbataa quuftanii jiru ummanni keenya quufeete kan jiru dhufaati Kiristoos eeguu qofadha har'a walii gallaa miti kun koo kan dawwalamu isaafidha callifamee gadi jedhaafi miti gadi jedhaafi miti boru tsuwwan kan keessanii lammaffaa dhufuu danda'a wanta ta'eef qophoofnee akka inni waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u kan nu barsiise kan nu gorsee fi kan nu akeekkachiise maqaa waaqayyo kan galatoomee fi kan eebbifame haa ta'u sillaaseen yeroo hundumaa mana keenyatti argamanii kan dukkanaa'e ifa isaatiin guutanii kan boqote lubbuu isaanii gannatti nuuf galchanii kan dhukkubsatan fayyisanii akka wajjin jiraatan eeyyama isaaniif haa ta'u. Waa sabaata lagzaabe.